Ashama harkafuuni dhaggeeffattoota keenya nageenya badhaadhaa qophiin keenya guyyaa addaa seenaa gootota Oromooti. Akkuma armaan dura seenaa gootota Oromoo hedduu isiniif dhiyeessaa turre har'as seenaa goota Oromoo tokko qabadhee dhufee jira. Turtiin keessan nafaan haa ta'u nafeerraa kootu. Seenaa goota Oromoo Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu. Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu hoogganaa waraana Itoophiyaa kan duraan yogguu ta'u boodarratti abaawatti makamuun qabsoo gaggeessaa ture. Jeneraal Kamaal Galchuu hoogganaa waraana Itoophiyaa mooraa 18 kan ture yoo ta'u bara 2006 waraana Itoophiyaa ganee meeshaalee garagaraa fi waraana 541 fudhatee biyyaa bahee abaawatti makame. Jeneraal Kamaal Galchuu yeroo biyya Laayiberiyaa weeraramaa ture bara 1999 hanga bara 2003 gidduutti nama gamtaa Afrikaa wajjin mooraa waraana Itoophiyaa achitti bakka bu'ee leenjii hoogganaa nama leenjifamaa turedha. Waraanni Itoophiyaa kana Laayiberiyaatti ergamee walakkaansaa ijoollee Oromoo ture. Kamaal achi carraa kana fayyadamuudhaan ijoollee Oromoo haala adda addaa ta'een dhoksaadhaan nama gurmeessaa turedha. Lola biyya sanaa haala gaariin irra leenji'aa ture. Durataa waraana gamtaa Afrikaa warqee yookaan meedaaliyaa jeneraalummaa Kamaal Galchuuti kennee ture. Lolli biyya Laayiberiyaa xinnoo erga tasgabbaa'ee booda Kamaal Galchuu biyya deebi'uun erga deebi'ee booda immoo mooraa waraana 18 daangaa Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti hoogganaa ture. Loltoota Eertiraa 1000 daangaa Itoophiyaa irraa kiiloomeetira 25 ol ji'a 3 keessatti of jalatti galchee ture. Yeroo kanatti Mallas Zeenaawii haala hojii Jeneraal Kamaal Galchuu kan dinqisiifatee maqaa Birgaadeer jedhu argate. Bara 2005 yeroo inni Finfinnee dhufu waraanni isaa waliin mindaa isaanii fudhachuuf gaafataa ture. Garuu yeroo sanatti mindaan ji'aa dhufuu isaaniif kennama jedhanii waraana hunda dachaasan. Waraanni iddoo sana turan akka jedhanitti Jeneraal Kamaal Galchuu karaa mooraa muummicha ministeeraa cufsiisuudhaan dirqiidhaan mindaa waraana isaa akka kafalamuuf gaafate. Yeroo kun yeroo filannoo waan tureef haalli Itoophiyaan keessa jirtu jeequmsa ka'uu jedhamee eeggamaa ture. Wayituma sana waraanni mindaa isaa dachaa 2 ol kafalamanii fi achii galan. Ji'a muraasa booda Jeneraal Kamaal Galchuu daangaa Itoophiyaa ammas ramadamee waraana wajjin achitti ergame. Carraa gabaabaa kana keessatti inni meeshaa waraanaaf harka qabuun biyyaa bahee abaawatti makamee ture. Gaafa deebii inni yeroo sana televezyiinii Eertiraa fi televezyiinii adda addaatiin dubbate. Hawwiin isaa yeroo gabaabaatti Itoophiyaatti deebi'uun mootummaa Itoophiyaa yookaan mootummaa wayyaanee fonqolchuu akka ta'e ibsaa ture. Wayyaaneen afaan qawwee malee afaan biraatiin beektu jechuun BBCtti himee ture. Garuu hooggantoonni ABO yeroo sanii biyya galanii akka loluuf hin qophoofne of duubatti isa akka deebisan yaalaa turan yookaan isa harkifachiisaa turan. ABO'n iddoo lamatti akka qoodamtus kan taasise keessaa isa kana ture. Warra Itoophiyaa galanii loluu barbaaduu fi warra immoo loluuf hin qophoofne jedhu ture. Yeroo ABO'n sababa kanaan iddoo lamatti qoodamu yommuu ta'u waraanni bilisummaa Oromoo humna isaa laafaa dhufe. Yeroo kanatti Jeneraal Kamaal Galchuu dhaaba haaraa hundeessuu isaa beekame. Dhaaba kanas kallacha walabummaa Oromiyaa yookaan KWO jedhuu fi alaabaa abbaa gadaa odaa waliin kan qabu bu'uuressuu isaa beekame. Qabsoon biyya keessaa malee Eertiraa hin jirtu, wayyaaneen biyya keessa jirti malee Asmaraa miti jechuudhaan gaafiif deebii OMN wajjin godhate dubbatee jira. Ji'a muraasa dura kana jechuun bara 2015 keessa biyya Eertiraa gama biyya Ugaandaa akka seenanis beekamee jira. Yeroo san yeroo qabsoon finiinaa ture san yookaan bara 2006 Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu naannoo Oromiyaa seenuudhaan yaalii hedduu yookaan wayyaanee jigsuudhaaf baay'ee ifaajaa ture jedhamee shakkamaa ture. Waan kana immoo sirriitti nama itti dalagaa ture jedhamaa jira. Achi booda immoo hanga muummichi ministeeraa yookaan Abiy Ahmed aangootti dhufanis
hoogganaa biiroof bulchiinsa nageenya Oromiyaa ta'uun hojjechaa ture. Hoogganaa biiroof bulchiinsa nageenya Oromiyaa ta'uuf ji'a jahaaf erga hojjeteen booda aangoo irraas kaafamuu isaa BBCtti himanii turan. Dhimmicha kana ilaalchisee xalayaa naaf ergame. Guyyaa san guyyaa wixataa eegalee hojiirra geggeeffamuu isaa ibsan BBCtti himanii jiru. Sababni irraa kaaniif akka hin beekamnetti himu. Waan ibsames hin qabu jedhan. Murteen dura mariin gaggaafames ta'ee yookaan haasonni akka hin turre kan dubbatan qondaalli duraanii waraana biyyattii Xaaliyaanii kan irratti mallattoo obbo Lammaa akka ture himu. Haa ta'u malee murtee kana eegaa akka tures dubbatee jiru. Waa lamaaf eegaa ture jedhe. Tokkoffaa akkaataa isaan hojii paartii hojii mootummaa itti hojjetan amantaa paartii kennan dhuunfaa kiyyattinis ta'ee faallaadha. Nuti paartii suduudaan tajaajila hojii mootummaa guyyaa guyyaa keessatti seenuu qaba jennee waan hin amanneef. Lammaffaa sababa ramaddii kiyyaatu booda yoo hubadhu polotikaa hawachuudhaaf akka jaarmiyaatti ofitti nama galchuudhaaf xiqqoo kan ilaalcha keessa na galche jedhu Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu. Qondaalli kun turtii waggaa 13 booda waamicha Abiyyi Ahmeditti taasiseen waggaa san biyyatti akka deebi'een baatii onkololeessaa keessa hoogganaa biiroof nageenya Oromiyaa ta'uun muudamanii erga turanii booda muudamni isaa keessa miseensa OPDO osoo hin ta'in ta'uu isaa bakki isaa kan nageenya ta'uu isaa bulchiinsi obbo Lammaa irratti namni imaanaa akka qabaatu taasisee ture. Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu garuu yeroo aangoo irra turanitti ramaddii to'annaa hojjettoota biiroo nageenyaa irratti ODP'n olaantummaa qabu jechuun himatu. Dhimma kana irratti waajjirri bulchiinsa Oromiyaas ta'ee waajjirri ODP waan dubbate hin qabu. Dhaabni adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa yookaan ATO kan isaan dura ta'aniif OPDO hanga ce'umsaa kanatti wal gargaarree keessaa haa baanu jechuun waliin hojjechuuf waliigaltee yaadaa kan malee kan mallattoo hin qabu kan jedhan qondaalli kun dhaaba isaanii OPDO gidduu haasawni taasisaa yaadames milkaa'uu dhabuu himu. Lammii hundaaf tika nageenyaa ta'uun ijaaruun barbaachisaadha. Hir'inni kun baay'ee guddaa ta'uu isaa argaarra jechuun yeroo hoggansa nageenyaa irra turan waan hubataniif himu. Ammas achis hojiidhuma dhuunfaatiif paartii kiyyaa hogganatu deebi'ee jechuun hojjechuutti jira jechuun BBCtti himatanii turu. Dhaabni isaanii erga qabsoo karaa nagaatti seene booda maqaa isaanis paartii biyyoolessa Oromiyaatti jijjiire. Kanaan duras daayireektara olaanaa OBN kan ture Mahammad Adamoo dhiibbaa namoota waajjira ODP keessa aangoo irraa kaafamuu isaanii yaadatama. Yeroo kana keessatti yeroo inni hoggansa biiroof nageenyaaf Oromiyaa keessa dalagu keessatti ABO'n deebii akkana jedhu deebisanii ture yookaan haasayaa ture. Dureen ABO obbo Daawud Ibsaa kan duraanii qondaalli waraanaa kun bakka nageenya Oromiyaa muudamuu isaaniitti komii akka qaban himanii ture. Sababa kanaaf achii ka'uu danda'u isaa jedhu garuu qondaalli kun hin fudhanne. Anaaf wanti gatii qabu miti. Wanti dhiyaataa ture sun kan jedhu Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu isa caalaa waan dhaabni ODP itti adeemaa jiru rakkoo akka fiduu kaasu. Jijjiirama biyyaatiif illee yaaddoodha jedhu. Garamitti deemaa akka jiran amalli maalii guddifachaa akka jiran mallattoo garamii miti jechuun ce'umsaaf sodaatuu isaanii himanii turan. Rakkoo nageenyaaf Oromiyaa erga muummichi ministeeraa Abiyyi aangootti dhufanii as rakkoowwan nageenyaa bakkeewwan mudatan keessaa lixa Oromiyaa akkasumas kibba ni eeramu. Keessumaa lafa waraanni bilisummaa Oromoo jirutti irra deddeebi'ee rakkoo uumamaa tures hoggansa biiroo bulchiinsa nageenya Oromiyaa ta'uun ji'oota 5 kan tajaajilaa turan garuu keessa akka hin seenne himu. Rakkoo mootummaaf ABO mudate keessa ani qondaala yookaan itti gaafatamaan biiroof nageenya Oromiyaa ta'ee yeroo dalagu sanitti hojjechuullee hin turre waan kanas waliin hojjechuu hin turre OPDO shaneedhamatti jedhan kan wajjiin hojjetaa ture. Sababa kanaaf komii gama ABO'tiin ka'ee tureef isaanis ofirraa waan dhiisan
akka ta'e himu. Yeroo san waa hedduu haasa'amaa ture. Yeroo shaneen obbo Kamaal Galchuutu nu hoogganuu qabu yookaan bulchiinsa nageenya Oromiyaa ta'uu qabu waan isa shakkinuuf jedhuun OPDOdhaanis walitti bu'aa turan. Yeroo bulchiinsa nageenya Oromiyaa ture sanis goota Oromoo goota Nadhii Gammadaa Oromoon hundi barbaadaa turtes lafee isaa yookaan bakka inni awwaalchisaa barbaadaa ture. Nadhiin Gammadaa achi buute isaa erga dhabamee booda waggoota hedduuf darbanii ture. Iddoo kanatti lubbuu argamanii iddoo kanatti ammoo awwaalchi isaanii argameera oduu jedhu yeroo garagaraatti as bahaa marii ijoo ta'a. Guyyaa kamisaa Nadhiin iddoo awwaalame jedhu godina Baalee aanaa Raayituu keessa lafee isaa qotamee baheera. Hojii kana sadadarumaan kan hoogganaa ture itti gaafatamaa biiroo bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuuti. Odeeffannoowwan gama maraan sassaabanii yookaan qoratanii biraa akka gahan dubbatu. Dhuguma lafee qotamee bahe kun kan isaaniiti akkamittiin mirkaneeffachuu dandeenya kan jedhus gaafii namoota hedduu ta'eera. Waan abdii nu kutachiisu dhageenya. Obbo Amaan Usmaan Roobaa obboleessi Nadhii Gammadaa. Nadhiin Gammadaa maqaa qabsoo isaa ta'uu nutti himan. Maqaan dhaloota isaa Qaasim Usmaan Roobaa jedhama. Obbo Amaan akka odeeffannoo qabnutti Nadhiin akka lakkoofsa Habashaatti bara 1997 Arbaa Guuguutti qaama mootummaatiin qabamee Finfinnee geggeeffame ture jedhan. Ergasii eessa akka jiru homaa odeeffannoo dhageenya hin beeknu jedhan. Hanga ammaatti guyyaa tokko lubbuun yoo jiraate ijaan ni argina jennee obsinee ture. Kaleessa garuu waan abdii nu kutachiisu dhageenya. Jeneraal Kamaal Galchuu odeeffannoo arganneerra naannoo Baalee aanaa Raayituutti ajjeefamee awwaalamuu isaa kan agarsiisu addaan baasna jennaan bakkicha deemne jedha obbo Amaan. Baalee aanaa Raayituutti yommuu gahanis manguddoonni kan Nadhii dargaggoo waggaa 17 tokko waliin naannicha akka dhaqee fi akka argan himan. Maqaan dhaloota koo Qaasim Usmaan Roobaati, maqaan qabsoo immoo Nadhii Gammadaati. Hoogganaa ABO'ti jedhee nutti ture jedhu manguddoonni achi jiran. Meeshaalee uummata Oromoo fayyadu waanan as kaa'ee jira waan ta'eef fudhachuuf dhufeera. Yoo na ajjeesaniif meeshicha hin balleessinaa eegaa jedhee akka uummatatti dubbate ture. Nutti himan jedhan manguddoon waggaa 70. Obboleessi Nadhii Gammadaa yeroo dhuma sana humni waraanaa mootummaas farra uummataa warra ta'an jechuun qaban. Dargaggoon waliinis turee konkolaataa tikfii irraa baasuun ajjeesuun boolla takkatti akka awwaalan kaleessa dhageenya jedhan. Yoo dhuguma isa ta'e awwaalannee sabrii goona jechuun firootanii fi aaliin isaa hundi kaleessa yommuu bakkicha deemanis manguddoota biyyaa eeyyamsiisanii lafee isaa qotanii boolluma tokko keessaa kan namoota lamaan akka baasan himan. Alatti qoratamee akka adda ba'uuf barbaanna jedhan. Yoo dhuguma isa ta'e awwaalannee sabrii goona jechuun obsina. Uummanni illee akka obsu goona jedhan. Yoo kan isaan miti ta'e immoo biyya nuuf eeyyamee mitiire deebisnee awwaalanna. Obbo Amaan jiraatota naannichaa namoota ajjeefaman kan Nadhii Gammadaa miti jechuun mormanis ni jiru jedhu. Odeeffannoon kun akkamiin dhokate hanga ammaa kana ture osoo namoonni odeeffannoo qaban kan jedhuuf tasuma waan ta'u nutti hin fakkaanne jedhan. Odeeffannoo akkanaa kan dhagahee hin beeku. Arbaa Guuguutti qabamuu uummatni kan nutti himaa ture malee guutummaan Baalee deemuu achitti hidhuu isaa fi Nadhiin waraana keessa hojiif bahee masjiida warra Sheek Guuguu jedhamu bulee achitti qabame kan jedhu qofa dhageenya jedhan. Nadhiin maatii yookaan jarii bal'aa nama qabudha. Ofii koo dhiheenya kan laakkaye maatii keenya namoota 141 beektotaaf namoota baratantu nu keessa jira akkamitti nu dhokate jedhu. Shakkiin jiru kana garuu lafeen qotamee bahuu kun kan Nadhii Gammadaa ta'uu daran shakkuu nu geessise. Jiraattonni aanaa Raayituu maqaa isaa himuu kan hin feene tokko akkas jedhe. Awwaalli qotamee kun eenyu fa'aa akka ta'e nin beeka. Miseensa adda bilisummaa Oromoo lamatu achitti awwaalame. Kun jaal Nadhii miti jedhu. Waraanni mootummaa fi loltoonni bilisummaa Oromoo gidduu ture.
Tullee Daadhii fi dhalataa aanaa Raayituu kan ture Gumabaas Furgaas ta'uu hawaasni naannoo fi mootummaanis beeku jedhu. Awwaalli sun kan nadhii jedhanii uummatatti himuun sirrii miti jechaa turan. Bakki isaan itti wareegaman awwaaluuf haalli mijataa waan hin turreef akka bineensi hin nyaanne hawaasni dhokatee awwaalee ture. Awwaalli sun kan nadhii jedhanii uummatatti himuun sirrii miti jedhan. Itti gaafatamaa biiroon bulchiinsa nageenya Oromiyaa Birgaadir Jeneraal Kamaal Galchuu miseensa koree qorannoo gaggeessaa keessaa isa tokko ture. Koreen kunis maatii fi hiriyootan nadhii kana hundaa'eef mootummaa waliin hidhata kan qabu miti. Bu'aa kanarraa kan gahanis odeeffannoo namoota irraa argameen akkasumas suuraa erga nadhiin gammadaa wareegamee ka'e jedhamee ilaaluun odeeffannoo kanneen biroo sassaabaniiru. BBCtti akkas jedhanii himan. Namoota yeroo dheeraaf dhimmoota kana hordofan odeeffannoo harkaa qabanis argannee waan waliin mari'anne miti. Waliinis mari'achuuf murtee kanarra geenye jedhe Birgaadir Jeneraal Kamaal Galchuu. Kana malees manguddoota biyyaa fi caasaalee mootummaa achi jiran waliin marii gooneerra jedhu. Odeeffannoo kanneen hunda walitti erga qabanne booda gara iddoo jedhamutti dhaquun lafee qotanii akka baasan dubbata. Haa ta'u malee hanga ammaatti guutumatti mirkaneeffachuuf hin dandeenye jedhu yogguu san. Dhibbaan dhibbattis mirkaneeffachuu baatu odeeffannoo jiran galasitti nama geessa. Erga boqotee waggaa dheeraas ta'u lafeen isaa ni argama. Karaa saayinsawaan qoratamee isammoo isaa miti kan jedhu adda baafachuu qabna jennee murteessinee garas imalle jedhu. Kana malees DNA'n isa ilaalamuu qaba. Kanaan mirkanaa'uu qaba. Hawaasni qofa isaa jennee fudhachuu hin qabnu jedhu. Akka odeeffannoo hawaasni naannichaa walitti qabameen akka mul'isutti nadhiin kan qabame akka lakkoofsa Habashaatti ji'a torbaffaa guyyaa 7 bara 1997 yoo ta'u gaafa kamisaa ta'e guyyaa sa'a 9 qabamee galgala sa'a 1tti ajjeefame. Birgaadir Jeneraal Kamaal Galchuu waan BBCtti himan xiyyeeffannoon qorannoo jalqabaa kan eenyummaa isaa adda baafachuuf gaafilee eenyummaa ajjeesee fi kanneen biroo boodarra itti dhufna jedhanii BBCtti himaniitu. Yeroo san goota soqaamiree goota kana barbaachaaf waan hedduu dhama'aa ture jira. Firii achirraa argamettis uummatatti ibsuun baay'ee itti dhama'aa ture. Kanaaf hayyuu cimaa fi gameessa turan Birgaadir Jeneraal Kamaal Galchuu. Dabalataan waan tibba kana deemaa jiru irrattis waan tokko dubbachuun barbaada. Birgaadir Jeneraal Kamaal Galchuu nama ilma Oromootiif dhugaa Oromoo takkayyuu dhoksee hin beekne dhugaa Oromoo ifatti nama himudha. Nama dhugaa qofa irratti bu'uureffatee bu'uurri isaas dhugaa ta'edha. Waan dhugaa Oromoo qofa ibseef waan dhugaa Oromoo qofa baaseef jibbamus hin qabu. Dhugaa Oromoo ifatti ibsee jira. Gamtaan Oromoo maaf akka dhaabbatu gamtaan Oromoo nuti tokko jedhanii haasaa turan kijiba ta'uu isaa uummata Oromoo sossobuun faayidaa akka hin qabne gamtaan Oromoo dantaa mataa ofiitiif jecha akka diigamaa jirus ifatti ibsanii ture. Kana malees OPDO'nis ta'ee dhaabbileen siyaasaa dhimma dantaa ofii malee dhimma uummataa irratti akka dantaa takkallee hin qabne akka ofiif yookaan garaa ofiitiif bulaa jiranis yeroo adda addaatti dubbataa ture. Hayyuu fi gameessa namaati. Nama akkaan jabeeffamuu qabuu fi nama akkaan Oromoon jabeeffatuu qabdu nama akkaan Oromoo keessaa jabaa turedha. Ammas Oromoon jabaa keessan jabeeffadhaa. Nama hayyuu cimaa fi nama gameessaadha. Nama Oromoo faayidaa guddaa buusudha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. An kan isin dhiyeesse Areerii Kadir.